Keenya baay'ee gaddisiisaa waggaa 7 guutuu biyya hambaatti hojjettee jaalallee isheetiin ganamtee harka qullaaftee isiniif qabadheen dhiyaadheera. Hanga xumura qophii kanaatti like fi share gochuun ana wajjin tura. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu. Kanan dhaladheetti guddadhe dachee Itoophiyaa biyya jedhamtu keessatti yeroo ta'u, umriin koo barnootaaf yeroo ga'utti maatiin kiyyaa gara mana barumsaatti na erganis, haa ta'uutii garuu ergan kutaa 8 ga'ee baradheen akka hiriyoota koo galma ga'u otoo hin taane biyya hambaatti maleen hojjedheen of jijjiiruutu ija koo fuulduratti argame. Dhugumattis abdii jireenya koo borittiin jiraadhu ta'es natti mul'ate. Haatii fi abbaan koo qabeenya anaan ga'u otoo hin taane nama biraallee darbee ga'uu ni qabu. Sababa kanaaf yeroon fedhii biyya hambaa deemuu koo isaanitti madhu gonkumaallee tolinaan jechuu hin dandeenye. Fedhii koodhaan dirqiidhaan harmee kiyya eeyyamsiiseen imala koo gara biyya hambaatti raawwadhe. Rabbis na gargaaree mana gaarii na qunname. Dubartiidhaatii jaalalli na barbaachisa. Yeroon kutaa 6 baradhu irraatii kaasee dargaggeessa akkam na jaallatu jaalalaan kiyyoo isaa keessatti na galchee gaddaa fi gammachuu koo dhiphinaa fi milkii koo kanan waliin qooddadhu. Ani isa duratti dargaggeessa tokkoyyuu hin beeku. Innis ana dura shamarran tokkoyyuu hin beeku. Yeroon gara biyya hambaatti imalu innis barnoota isaa addaan kutee hojiiwwan garaa garaa hojjechuu eegale. Jalqaba isaatiin mari'adheen gara biyya hambaatti kan hin ba'e akkan gara biyya hambaatti imaleen mindaan naaf kanfalamu akka jalqabeen ji'a ji'aan gara keettin ergaa lafa nuuf bittee mana nuuf ijaartaa yaada jedhuun kan walii galle ture. Maarree egaa anis hiriyaa koo kana baay'een isa jaalladha. Baay'ees baay'ees isan amana. Biyya hambaa deemeen baatii 2 booddee qarshiin argadhe harka koorra kan jiru hunda gara akkaawuntii jaalallee kootti walitti nuuf qabii yoo dandeesse atis maddiitti dalagaa gaarii hojjedhu jedheen amaneen irratti erguun eegale. Innis amanamummaadhaan qarshii xiqqoo waantota garaa garaaf isa barbaachisu keessaa fudhatee isa kaan akkaawuntii isaa irratti walitti nuuf qabu eegale. Booddee irratti qarshiin kun lafa bituuf yeroo ga'u lafa bakka gaariitii maqaa kiyyaaf maqaa isaatiin nuuf bite. Anis waraqata ittiin waliif mallatteessan argeen baay'een isatti gammade. Ammas jabaadhu jedheen mana gaarii akka inni irratti nuuf ijaaruuf ofii koo meezoo tokko otoo nan bifatiin dibanni garaa garaa hin na barbaachisa otoo hin jedhiin maatii koo mee kana fayyadamaa kuni isin barbaachisa jedheen bitee otoo hin argiin hunduma keenya irratti hir'iseen manni kun akka nuuf ijaaramuuf tokko lama jedheen qarshii gara isaatti ammas erguu eegale. Innis walitti qabee mana nuuf ijaare. Manni sunis jechan isinitti dubbadhuun olitti baay'ee bareedaadha. Wanta irra ga'e hunda guyyaadhaa gara guyyaatti suura kaasee natti argisiisa. Waa kana hundarra kanan ga'e biyya hambaatti maleen hangan waggaa 3 fixutti. Waggaa 3 booddee manni keenyas ijaaramee xumurame. Hanga kanaatti anaaf isa gidduu jaalala keenya fageenyi daangessuurraan kan ka'e rakkoowwan xixiqqoo nu gidduutti uumamaniin ala walitti bu'insi tokko illee hin jiru. Anis haga kanaatti maatii koo meezoon tokko sin barbaachisa jedheen qarshii tokko illee isaaniif ergee hin beeku. Hundumaarra wanti haga har'aa na ajaa'ibu haati koo yeroo tokko qarshii rakkattee yaa intala koo rakkoon akkanaa nu mudatee jira nu gargaari jetti yeroo na gaafattu anoo hin qabu mana ijaarrachaan jira lammuu lammata qarshii jettee nan gaafatiini jedheen haadha koo gadameessa ishee keessaa na deesseen garaatti jabaadheen hawwadhe. Turtii waggaa 3 biyya ormaa keessaa ergan jiraadhee booda jaalalleen koo kun karaa seera qabeessaatiin piroosesii naaf xumuriitii anis gara biyya ambaatti dhufeen si waliin dalagaa jechuun na gaafate. Anis wanta nu barbaachisoo godhanneeti jirraa kan qabnoo hin nu gahaa waggaa tokko dalageen gara biyyaatti deebi'een waliin jiruuf jireenya keenya ho'isna. ho'isnee gaggeessinaa jechuun yeroon isan gaafadhu, lakkii kun hin ta'uu, jireenya keenya dhaabbachuu yoo barbaanne naafsi biyya hambaattuu dhaabbachuu waan dandeenyuuf piroosesii naaf xumuri jedhee na dirqisiise. Anis tole jedheen qarshii Itoophiyaa 75,000 kaffaleen piroosesii hundumaa xumureefiin baatiiwwan muraasa booddee gara biyya hambaattiin isa fudhe. Ani hojii kontiraataa waan hin hojjedhuuf yeroon barbaade ba'uus ta'e galuun gonkumaa naaf hin danda'amu. Erga inni biyya hambaa dhufee booddees laalotaaf koomishinii kaffaleen warshaa keessaa qarshii muraasaan akka inni hojjetu hin taasise. Innis mana hijaabaa keessa taa'ee dalagaasaa hojjechuu eegale. Haa ta'uutii garuu erga biyya hambaa dhufee booda jaalalleen koo kun guyyaadhaa gara guyyaatti amalli isaa natti jijjiiramuu jalqabe. Tole yoo naaf jedhan anaaf ji'atti al takkaa, yoo tole jechuu didan immoo ji'a sadiitti al takkaa baheen jaalallee koo kana argadha. Haa ta'uutii garuu isaaf mana hijaabaa keessa shamarran hedduu waan jiraniif isaaniin marfamee anaan akka dagachuu tokko ta'e. Haa ta'uutii garuu waliigalteen keenya akkuma jirutti anis ta'e inni qarshii dalagne hundumaa akkaawuntii biyyaatii inni nuuf banee dhufe isarratti galchina ture. Mindaa koo akkuman fudhadheen akkaawunticharran kaa'a. Haa ta'uutii garuu inni qarshiin miindaadhaan argatu nyaataa fi uffata isaarra waan hin dabarreef kanuma koo qofatu gala. Natti jijjiiramuu isaa yeroon beekee fi dubartii gara biraa waliin hariiroo jalqabuu isaa yeroon dhaga'e kanatti, maaliif akkana nu gootaa, maatii keenya gara fuulduraa akka maa goonu jennee anaaf sii mari'anneerraa jechuun yeroon isa gaafadhu, ani dargaggeessadha, sa'aatii kanatti wanti hedduu waan na barbaachisuuf jalqabumaa biyyaa anaan na dhiistee deemtee asitti immoo kunoo akkan barbaadetti siin argachuu hin danda'u, kanaaf maal haa godhuu jechuun naaf deebise. Jaalala dhugaa fi amantaa guutuu qabu isarraatiin qaba. Maatiin kiyya diigamuu isaarraa manan kontiraata qacaramee hojjedhe keessaa ba'uun qaba jedheen maatiin na dalagsiifatan homaa tokko otoo nan balleessiin jalaa ba'ee badeen jaalallee koo waliin mana hijaabaa jiraachuun eegale. Inni bakka dalagaa isaatii Kamisa galgala dhufee Jimaata galgala deebi'ee ni deema. Boqonnaan isaa torbee torbeetti. Ani garuu ammas manan dalaguutii waatii tokkotti guyyaa tokko qofaa dalageen jaalallee koo waliin yeroo gaariin dabarsa. Haala kanaan waggaa 2 hanga 3 mana tokko keessaa waliitiin jiraanne. Haa ta'utii garuu ammas jaalalleen koo dubartii kana dura mana hijaabaatti waliin ture waliin bakkeetti akka isaan wal argan gurri koo ni dhaga'a. Adda baafachuufis oliif gadi yeroon fiiguu mucayyoomti otoo inni na waliin jiruu beektee isa waliin jirtu kuni suuraa fi viidiyoo garaagaraa, sagalee fi barreeffama garaagaraa isa waliin wantoota barreessitu yeroo yerootti erga dhageessee gubadhu naan jettee naaf erguu ni jalqabdi. Anis wanta kana baachuun gonkumaa natti ulfaate. Jaalallee koo kanaatiin maaliif akkana na gootaa, anoo jaalala keenyaaf wanta narraa barbaachisu hundumaa kanfalaatiin jiraa, maaltu sitti hir'atee, ana biraa maal dhabdee, waliin jiraachuu kan jibbiteetti yoo ta'e xuraa'ummaa narratti hin gaggeessinii anarraatii adda ba'uu dandeessaa jechuun isan gaafadhe. Innis naaf deebisee adda ba'uun wanta ulfaatu sitti fakkaateeyi narraa adda ba'uu ni dandeessaa, ba'i mana kootii jechuun natti ka'e. Haa ta'u adda ba'uu keenya ni jaallatte yoo ta'e waggaa 7 guutuu biyya hambaa kana keessa taa'een kan itti dhamaa ture mana koosaa ta'uu qarshii koo naaf kenni jechuun isan gaafadhe. Haa ta'utii garuu jaalalleen koo kun homaa tokkoyyuu ana biraatii hin qabdu, uffata kee mana kana keessa jiru qofa fudhadhuu narraa ba'uu ni dandeessaa jechuun natti dubbate. Manni koo fi qarshiin buukii irratti ergaa tureeyoo jedheen yeroon isan gaafadhu, hundumtuu maqaa obboleettii kootiin jira, na amanuu dadhabde galgala suura kaastee waan hundumaa siif haa ergitu jechuun galgaluma isaa manni koo maqaa isheetiin jiraachuu fi qarshii ani irratti ergaa ture maqaa isheetiin ta'uusaa waggaa 7f jaalallee koodha jedheen maneen kan ittiin ergaa ture isallee gara biyya Saawud Arabiyaa kanaatti fiduun qarshii 75,000 kan natti fudhate naganee haala kanaan lafa na kaa'e. Qarshiin kun kan keedha yoo ta'e wabii yookiin raagaa fidadhu jechuunis na gaafate. Ni ofii koo isaatiin amanuu malee wabii nama tokkollee hin qabu. Anaaf inni waliin jiraachuu keenyas maatii isaa malee maatii koo keessaa nam tokkoyyuu hin beeku. Jaalallee akka hin qabu, jaalallee koo irratti Fuuldurattis qarshii ergaa akkan ture haadha koottis haa ta'u abbaa kootti, obboleessa koottis haa ta'u obboleettii kootti, hiriyaa koottis haa ta'u nama ani amanee beekutti nama ni madheeru hin qabu. Waan hunduma koo jaalallee koo kanatu beeka. Qullaatti na hambisee nagaatti naan jedhe. Yaa sanarraatii kaasee sammuu kiyya wallaaleen dalagaarree hojjechuu waan hin dandeenyeef kunoo haga har'aatti dhukkubsadheen jiraachaan jira. Obboloonni koo Itoophiyaa biyya hambaa keessa jiran qarshii walitti naaf qabanii xiyyaara na yaabsisuun gara biyya kootti na erganiiru. Seenaan kiyya anaaf takkaa ta'e, isin garuu akka irraa barattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Namni hundi namaaf hin amanamu jechuu kiyya miti. Wanta hundas guyyaa isaa eegee Waaqayyotu kaffala. Obboloonni koo biyya hambaa jiraattan, jaalallee isaa ta'u abbaa manaa qabdan, wantoota hojjettan hundumaaf ragaa qabaachuu ni qabdu. Jaalalleen keessan yookiin abbaan manaan keessan mana yookiin lafa isiniif bituu ni danda'a ta'a. Haa ta'uutii garuu maqaan keessan yookiin immoo maqaan maatii keessanii waraqata sanarra bu'uusaa, koppii waraqata sanaa immoo harkatti qabachuu keessan hin dagatiinaan dhaamsan isiniif qabu. Har'a namni isin nama gaariidha jettanii amantanii amantaa qofaan kaawwattan booddee akkuma koo seexana isinitti ta'ee foon keessan nyaatee lafee keessan qorqee dhiiga keessan dhugaa. Kanaaf of eeggadhaan dhaamsa obbolummaa ani isiniif qabu. Ulfaadhaa.